Kun sagale bilisumma oromootin. Sagaleen bilisummaa Oromoo guyyoota kibxataa jimaata fi sanbata ganama sa'aatii 6 fi walakkaa hanga sa'aatii 7tti, galgalaammoo sa'aatii 6 hanga sa'aatii 6 walakkaatti, akkasumas guyyaa roobii ganama sa'aatii 7 walakkaa hanga sa'aatii 8tti, galgalaammoo sa'aatii 7 hanga sa'aatii 7 walakkaatti, dambalii gabaabaa meetira baandii 31, 41 fi 49 irratti, akkasumas meetira baandii 25 kiloheertzii 11 fi 18 fi 10 irratti, jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 hanga sa'aatii 8 fi walakkaatti, afaan Oromoo qofaan, roobii ammoo galgala sa'aatii 8 hanga sa'aatii 9 afaan Oromoo fi afaan Amaaraan wal duraa duubaan qophiilee dabarsuuf amma jalqabam. Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Hadda guyyaan jimaata gurraan dhala 17 bara 2017 babaaruu dhaggeeffatoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo alaamanni sa'aa namni waa horattan cufti isinii badhaadha. Nagaan keenya kan kabajaa fi ulfinnaa bakka jirtan maratti isinaa dhaqqabu. Sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa qophii qabannee dhiyaanneerra. Qophii kana isin beeksisuudhaan hanga xumuraatti kan isin faana turu an Waaqoon Oleeti. Oduun jalqaba qophii keenya irratti isiniif dhiyaata. Odutti aansuun haala yeroo irratti kan fuulleffate ibsa qeerroo bilisummaa irraa bahetu isin dhaqqaba. Xumura qophii keenyaa irratti ammoo gaafii fi deebii jaal Oromiyaa gadaa waliin taasisne kutaa lammaffaa fi isa xumuraa isin biraan geenya. Hundumaa hanga xumura sagantaa keenyaatti nu faana boonna hordofaa isiniin jecha oduudhaaf jaal ibsaa gaaddisa. Irra deebi'uudhaan akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoof jaallatamoo oduu yeroo kanaa qabannee dhiyaanneerraa oduu waliin Anissaa Gaaddisaati. Gartuun Haleellaa godina Shawaa Bahaa keessatti qabeenyaa diinaa irratti tarkaanfii fudhate. Akka oduun nu ga'e ifa godhutti godina Shawaa Bahaa ona Luumee magaalaa Moojjootti qabeenyaa diinaa kan ta'e konkolaataa FSR jedhamu lama irratti tarkaanfii garee Haleellaatiin fudhatameen daareffameera. Konkolaattonni qabeenyummaan isaanii kan wayyaanee ta'an magaalaa Moojjootti daareffaman kunneen gara Adaamaa deemaa turuu maddeen keenya hubachiisaniiru. Oduudhuma walfakkaatuun warshaan ispoonjii ciisichaa Royaal jedhamu oomishu magaalaa Diredhawaa keessatti tarkaanfii irratti fudhatamee jira. Qabeenyaa warshichaa qarshii biyyattii 300,000 olitti tilmaamamu akka manca'es maddeen sagalee bilisummaa Oromoo gabaasaniiru. Maqaa haromsaatiin daballoonni oppidiyoo wayyaaneen bobbaafaman maallaqa uummatarraa saamaa jiraachuun himameem. Haromsa gadi fagoo jechuun kaabinoonni wayyaanee soba waggoottan 25 darban sobaa bahan gara dabsuuf godinaalee Oromiyaa bakkoota adda addaatti bobba'anii kijiba isaanii xibaaraa jiraachuun beekamaadha. Yeroo darbee pirezidaantii naannoo Oromiyaa kan ture ergamaan TPLF Muktar Kadir godina Arsii Bahaa Itayyaa kaasne haga seeruutti daandii ispaaltii isinii galchina jechuun dhagaa bu'uuraa kaa'uu akka fakkeenyaatti kan yaadachiise ummanni maqaa walgahii haaromsaan walitti qabamee ergamtoota wayyaanee salphiseera. Dhagaan kun erga kaa'amee waggaa 3 lakkoofsisus haga yoonaatti maqaan isaa iyyuu atoo hin ka'in jiram. Maqaa daandii ijaaruu jedhu kanaan uummatarraa maallaqni guuramaa ture eessa buuteen isaa kan hin beekamne waggaa ta'u yeroo ammaa daballoonni OPDO maqaa haromsaatiin bobbaafaman kaabinoota onoota tokko tokko kanneen akka Arsii Hurutaa fi Adalleettiin maallaqni ammas saamamaa akka jiru maddeen ifa godhu. Poolisoota Liyyuu Haayil daangaa Oromiyaa cabsanii seenanii fi poolisoota Oromiyaa gidduutti lolli geggeeffamuun gabaafame. Akka maddeen sagalee bilisummaa Oromoo naannicharraa gabaasanitti poolisoota Somaalee daangaa Oromiyaa cabsanii seenuun qabeenya uummata Oromoo godina Harargee saamaa turan kan mootummaa wayyaaneetiin bobbaafamanii fi poolisoota Oromiyaa gidduutti lolli taasifameera. Lola guraan dhala 14 bara 2017 taasifameen poolisiin Oromiyaa tokko wayita ajjeefamu milishoonni Oromiyaa 5 ukkaanfamaniiru.
Alam ol fakkaatuun poolisoonniif milishoonni Oromiyaa Harargee Baabileerraa bobba'an Somaalee Faafin bakka jedhamu seenuun tarkaanfii fudhataniin nama lama madeessanii poolisoota lamaa fi milishaa tokko hidhannoo isaa waliin to'annoo jala akka galchantu himameem. Ilmaan Oromoo mootummaa wayyaaneetiin dharaan yakkamanii mana hidhaatti darbatamuun akkaan hammaataa akka jiru himameem. Warraaqsa biyyoolessaa fincila xumura gabrummaa Oromiyaa keessatti deemaa jiruun keessattuu ammoo ayyaana Irreechaa as mootummaa wayyaanee ilmaan Oromoo dharaan yakkee eessa buute isaanii dhabamsiisuu itti fufeeram. Haluma walfakkaatuun dargaggoo Dajanee Tulluu jedhamu kibba lixa Oromiyaa Walisoo Ona Iluu Ganda Warisoo Qallinaa irraa meeshaa mana keessaa qabda ittiin jedhamuun mana isaa cabsaniitti seenuun dararaa cimaa erga irraan ga'aniin booda mana hidhaa maakalaawitti akka darban maddeen keenya gabaasaniiru. Hidhamtoota Oromoo hidhaa gadhiisaan jira jechuun kan ololaa jiru murni TPLF EPRDF gama biraan ammoo hidhaa jumlaa Oromiyaa keessatti haalaan bal'aa ta'e itti fufee akka jiru maddeen gabaasaniiru. Oduu xumuraatiin bulchiinsa naannoo Amaaraa keessatti tarkaanfiin qabeenyaa diinaa irratti fudhatamuun ibsameem. Bulchiinsa naannoo Amaaraa godina Aawwii daangaa Beenishaangulitti kan argamu qabeenyaa wayyaanee pirojektii sukkaaraa xaanaa balas lammaffaa kan ta'e biqilli shonkooraa hektaara 12 ol ta'u ibiddaan barbadeeffameera. Mootummaa wayyaanee uummata naannoo Beenishaangul dabalatee kanneen naannichatti argaman mana hidhaatti guuraa akka jirus himameera. Haluma walfakkaatuun naannoo bulchiinsa Amaaraa magaalota gurguddoo keessatti waraqaan warraaqsatti uummata kakkaasu baay'inaan facaafamaa akka jiru maddeen gabaasaniiru. Egaan dhaggeeffattoota keenya oduun har'aaf qabannee dhiyaanne kanuma qophiilee keenya hafan waliin turtii gaarii. Kabajamoo dhaggeeffattoota keenya kan caqasaa jirtan sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa meetir baandii 25 kiloheerzii 11,810 irratti isiniif tamsa'aa jirudha. Kabajamoo dhaggeeffattoota keenya qophiin keenya oduu isin dhageessisuun eegale ammallee akkuma itti fufetti jira. Haala yeroo irratti kan fuulleffate ibsi qeerroo bilisummaa Oromoo irraa bahe akka itti aanutti isin bira gahaa nu faana bu'uun hordofaan affeerraa keenya. Haala yeroo qabsoo bilisummaa Oromoo sochii warraaqsa biyyoolessaa Oromiyaa fincila xumura gabrummaa jabeessuu fi ololoota farra qabsoo bilisummaa Oromoo irratti fuulleeffachuun qeerroon bilisummaa Oromoo marii gabaabaa erga godhe booda ibsa ejjennoo qabxiilee 7 qabu uummata Oromoo hundaaf dabarse. Sochiin warraaqsa biyyoolessaa Oromiyaa fincilli xumura gabrummaa kabajamuu mirga abbaa biyyummaa fi mirgoota dimokiraasiif bilisummaa uummata Oromoo gonfachiisuuf yeroo irraa gara yerootti hoogganummaa qeerroo bilisummaa Oromootiin finiinaa kan tureef jiru yeroo ammaa kana caasaa sirna fi siyaasaa mootummaa Abbaa Irree Wayyaanee kan diigee fi bulchiinsa sirnichaa raasuun biyyattiin caasaa bulchiinsa waraanaa jala akka galtu kan godhe ta'uun beekamaadha. Mootummaa Wayyaanee sirni bulchiinsa isaa warraaqsa biyyoolessaa Oromiyaa fincila xumura gabrummaan burkutaa'e caasaa waraanaa qofa irratti rarra'ee maqaa labsii yeroo muddamaa yookiin state of emergency jedhuun wayita biyyattiin addatti Oromiyaan bulchiinsa waraanaa jala galtee jirtutti dhaabni maxxannee wayyaanee fi ergamtuun diinaa ilmaan Oromoo 3,500 ol falmaa mirga abbaa biyyummaa irratti wareegamanii fi kumoota dhibboota ammadoo ta'anii wal'aansa dhabanii yeelalaa jiranii fi uummata Oromoo miiliyoona walakkaa olitti lakkaa'amu manneen hidhaa biyyattii bakkoota garaa garaatti hidhamanii dararamaa jiraniif otuu itti gaafatama seeraaf seenaa jala jirtu afaan qaanii fi saalfiin qabneen miidiyaa irratti ba'uun akka nama uummata Oromoof quuqama qabuu fi sabboonummaa qabu fakkeessuun wayita ololtuu dhaga'ameera. Mataa dhaaba ergamtuu diinaa kan ta'e Lammaa Magarsaa Dhiheenyaa ta'uu gochuunsaa shira wayyaaneen dargaggoota Oromoo dhaaba maxxannee wayyaanee OPDO keessa turanii keessaa dhiittatanii bahuun warraaqsatti makamanii falmachaa jiran gowwomsuuf xaxee fi itti fakkeessii wayyaaneen ta'e jettee akka Lammaa Magarsaa akkas jedhe haasawa godhee haa jedhamuu qofaa fi ittiin olola jaamaa oofuuf fayyadamte ta'uu qeerroon bilisummaa Oromoo gajjabeessuun hubatam.
Dangan anggo opidios mirga ummat oromo kabachisuf otuntain rikicca gabrumma taate ummani oromo wanjo gabrumma jalattakka ittin ittifamuf kantolfam tetau. Kerom bilisumma oromo umama opidiorra hangar atijiru tokko tokkon gaffagese wambekuf. Warra danga anggo opidiofi erga mafkayo opidion hundefam tefin beknef. Olola fanfaji yada majirun enyulle kaningo womne tau. Kerron gajjabese obachisam. Ala wali gala sochik absor raksa biyole sa oromia finchilat umura gabru madaran jabesuf. Olola farrenk absor bilisumma oromo rati roga hundan ofa mufi. Dangkak absor bilisumma oromo muda tukamun abam sisuf. Kerron bilisumma oromo gurran ala sagal barakumalo mafkuda torba. Ala yero rati marigochun ibse jennar mangari. Ummat oromo fi jarmialek absor bilisumma oromo walin jirtan hundaf dabarsim. Akeknif kayon master plani finfinnef yakki oromok evk abenye rabuk asufi. Manenjire nyarrati digun bakka jire nyat orka chaturef ette jiru. Yakki dugu gisa sanyin wal madalu genosairin oromia kesat akkumetti hufetti jiram. Adatamo digumsi manenjire nyat magalot oromia fi. Nanno finfinnet daran jabate ette hufet jiram. Motumma wayane karora master plani finfinne akkuma ette hufetti jiram. Yero tis angoni wayanis media rati ummat oromoti ada cajracun ifanam. Ilman oromo jumlan hidaman ajefaman madotasifaman bernotafi biyarra ari amanif mutumma wayane ittigafatamumma fudatu kabam. Karori ummat oromo dabam sisufi oromiyat igafi lafe gotota oromon ijaram te diguf karorfame. Kabsoat oftu warraksa biyolesa oromiya finchalat umura gabruma gaggesinun. Kan nurrat abbatu tau hubacun ilman oromo bakka jirtan cufa. Kodak abso bilisumma oromo fbaata jirtan daranakka jabestan. Kerron wamicha gonam. Jechotak abso tifayyadamu fi maka ummatu oromo tau fi daho gorachun abni mat anne wayane opidion. Lamile oromo kumasadi fi ibbashani olitilak kaman guyasafa waggato koke sati fitch isise. Lubbun ilman oromo hammana gaw oromumak ofaf waregaman. Kumotat ibbotan kanne lakkaman ammo madota un wal ansa gaat abani duaf jirenya giddutti kan argaman. Kanneen miliona walakka olitti lakkaman ammo manneen hit abiyyatti kesatti akka gidira argan kan gode. Kesa harki mirga wayane opidio harramak ajetcha sobbonumma jet ufarsutti kan jirtu taun arras borus ummata oromo jala kanin okanne dam. Kanaf ololitti fakkesan ehenya matan abe irgamtu wayane opidio. Lamma magessa of ajiru olola shirafi daba dinan ta'e jedame afanfajjif jechota qabsod ahun sochi warraksa finchilat umura gabrumma qerrobilisumma oromon ademsifama ajiru durettin abbachuf shira dina ta'u hubachun qerrobilisumma oromo kallatti undan ummani oromo olola dina kana duret abbachun opidion akka ummata kenyattin debine kan ofirra facifnofi warraksa biyolesa oromia finchilat umura gabrumma roga hundan jabesun. Angga bilisumma ummata kenya gonfan nuti falmarra kanin abbanne tau gajjabesine ubachifnam. Oromian waggota digdamishani olif motumma male jiraacha kan jirtu yo tau. Turti kana kesatti dini kallatti oromia dangesan hundan. Wayanin tofta wal ibde sabota cunkurfamo olla oromia fi. Oromia kesa jiraatan fakkesun. Harkalafa jalal loltota adda lenjise maka polisi liyu hail somalia jedun. Oromia ba addat godinota hararge borana gujifi baliran hidachise ummat oromo ratti deddebise lola banun lubbu ilman oromo ummata sivili qesani ratti kumota lakkaman yero gara garatti galafacha turem addatti baranes haluma olfakkatun bati laman kana dura irra egalun sochi warraksa finchila tumura gabruma gara dabarsuf gutuma ba oromiaf kibaba oromiaran dulo ummat oromo ratti gaggefama jirun. Lubbun ilman oromo ibbota allakamu umajram. Yakka warana ummat oromo rat. Yero ragare rotti gaggefa majru kana farki mirga wayane opidio fi. Mataan opidio mata wayane gafata maase rajala bahu hindandaan. Ololle ittifakkesi fi afanfajjin halkani guya opidion. Wank abde gat iftut abde of ijib bacha jirtus. Gafata majala olchu akkan dande nyek erom bilisumma oromo gajjabe sunake kachisam. Dabni harka mirga wayane kan qabeenya oromo saamsisu ilman oromo ajjesisu
Isi sufi bijarra ari achufi oromia bulchinsa orana jalatitiksa media motumma gabrom sarra carana jirtu opidion hatattaman angwa fank awen irratti rarra ajirtu galakisu kabdim. Ilman oromo chasad aba harka mirga TPLF kantate opidio ke sattar gamtan ololli lamma magasa maka ilman oromotin of ajiru kanuma kalesa afami effachun abba dula gammadafi june disado ofa turanin adda kan intane taw ubachufi olola tae jedame ittin ilman oromo gowamsuf shiradinan ofa majrufi tofta dini tae jede warraksa kenya durattin abbachuf ofa jiru taw hubachun bakkafi sadarkar rajirtan cufatti ake kadina kana fashalesun warraksa finchilat umura gabrumma daranu jabe surratta kajabatan kairon bilisumma oromo wamichalamumma gajjabesun isinif dabarsam jarmialen maqaq abso bilisumma oromon socha ajirtanis tae namonni dunfa kanen qabso bilisumma oromo cina dabbacho fedi qabdanefe aktivistonni oromo dugan warraksiche cina dabbacha ajirtan akkasumas bektonni oromo medialen qabso bilisumma oromo konde agenda harawa kan danqa qabso bilisumma oromo fe atakaro ilman oromo giddut umu danda'an umuf asbasun qabso bilisumma oromotti gufuta ubachun warraksa biyolessa oromia finchilat umura gabrumma kan kabajemu mirga babiyumma fe bilisumma ummata oromof jecha ilman oromo kumotan irratti warega maqali kaffalanife kaffalajranif kabaja guddafi egganno jaba qabso bilisumma oromofi injifannole warega maqali nargaman cufaf gochurratti tiyefanno gochun daranu warraksicha jabesun ake kafkayo qerron bilisumma oromo qabate warraksicha asbase jabesufi cinad abbachurratti fulefachun motumma bayre bulchinsa warana qofarratti rarrafne jirrutti tumuraka gonuf waamichala mummafe oromumma gajjabesine dabarsinam motumma wayane warana command post jede emaq state of emergency jedun erga warana oromia ratti labse ilman oromo bani galufi nanok ejrenya sani sochi dorkun kan dukase ajjezafi madesa kana mo jumlan qesani ragure mura warana tidun bishani finyata lage darara ulfata iranga ajram lemile jumlan waranan hidatti gure darara torture ulfata boda maqalenji harom sajedun ilman oromo mora warana kesetti hide darara ture hanga tokko gadifne jechun olala jiram gochi wayane kun lenji harom sa otun tain kan mirganamumma ilman oromo ramulqe enyumma dalanamumma sani adem sagaf si jalagalche tau qerom bilisumma oromo gajjabe sewbachisam ilman oromo kan kesafi kan ala jarmialen qabso bilisumma oromo hundifi Dekton oromo harka wal qabachun akka nucinaad abbatan waamicha keenya gajjabeessine dabarsinam. Dar kampeen umna ittisa ummataan golee oromiyaa keessatti fudhatamu lukkeelee diinaa halkanii guyyaa wardiyyummaa wayyaaniif dhaabbataniifi kanneen warraaqsa biyyoolessaa oromiyaa dura dhaabbachuun danquuf socha'an irratti fuulleeffachuun fudhatamaa jiru kan lammii boonseefi lukkeelee diinaa rifaasisaafi yaaddessaa jirudham. Adeemsi kun kan oromo humneessuu hidhachiisuu fi jabeessuu irratti xiyyeeffate diina ummata keenyatti roorriftuuf deebii kennaa jiru waan ta'eef diyaasporaan oromoo fi ummanni oromoo kan keessaaf alaa waan dandeessaniif qabdan cufaan akka cinaa dhaabbattan dhaamsa keenya gajjabeessuun dabarsinam jechuun qeerroon bilisummaa oromoo mariisaa haala yeroo irratti xiyyeeffate qabxiilee warraaqsa biyyoolessaa oromiyaa fincila xumura gabrummaa jabeessuun abbaa irratti xumura gochuuf kan akeekkate milkiin xumuratee jiram injifannoo ummata oromoof gadaan gadaa bilisummaati qeerroo bilisummaa oromoo gurraan dhala 13 bara 2017 akakayyuun korachuun murtaffaan koosar mataadhaan adiirree dhiira kan jaachuun gooticha butataadhaan akkas yoo jandoomanii itti akkas yoo dhiiromanii itti yoo biyya ofii falmanii akka genda bushanii bushan ilma michuutii mooticha billoo sana ajabaan biyya kunduu yartuu lammii daldala kan na dhibe keessuma adoofa arbe qal'ama asiiramnee dhumna jama karaa dhiiraa tokkuma afa fakkeessuma dhuma ameeyartuutti naafima karaa koshee sholifduun tarkattoo ka'ee nyaattuun utabduu sababu bultuun ugumaa kumaataan eegduun galfatana nyaachiftuu
Adi meta bambanin eta eta rangan panin eta juza bambanan agerondina hunkura. Agerondina hunkura amalan tae kupana anarazir kamajira anarazir kamajirai. Isa mama kanjedu utani mama kanjedu ubarte kale bukesen eba dada taumpedu. Ya yartu sanyi gaden edu dabira kubatu mudu tesa kenyan tatu mudiratu kani lortu. Akatin nama kanam, ata ulam yusal inam, ata ulam yusal inam. Geffatu ta kenye ka bajjemo fi jalatamo tokkola majenne qopii kenye ta tumra irrege nye jira innes gaffi fi debi jal oromia gadawlin ta sefne kutala mafafse tumra ta kuno ittidiyada jarmeale kawaldale oromo kan hayyoto oromo kan beettota kan hunduma kan lamile oromo kabiye kesa kabiye alas ijarani kinde sani sobi summa oromo tihesu kesatti gama kanan malto hojjetamu qaba jettu irrajalatti hundumtu karajru gara akka fola qabso sobi summa oromo tifole fatu jalati malto hojjetamu qaba jettu wani hojjetamu ujitama jir sojirate yokan wani karo fami sojirate kan ma walgab si naima wani raguddatti garte arran taniyo arran haysu jiru kana haysatti arra ilmi oromo hundi dalle oromo hunda wayrat iye fachu yohan garte dina mata walqabu dise khara dina qasurat fulle fachu ka qabu dagawal rad darbura dina rat darbura tikati yesatu e sabafi sablamote khaysu jirain le kabajani
dabri malle garte jarmeonni addaddallen diina kayyo diina garte ilman oromo la farad amsi sajiru khangwalo khenya tujirajan diina qamnatti bisbehani diina isani walti daga darbun diina aftum sata wadamale wanninu buan ilman oromo tif buswan injirevi khangarte baditti jurulen dabbatani iflalani injifanno le garte tiqqo argatame sana garte milkay sudaf hegere saboromo hana milkay sudaf qafso oromo ratiye fachuda diina milkay surate sontain diina qafsuraf tiye fachutu san isan rajirata jeetin amana khambirati hal yaddadda garte jarmo taddadda tujira dabri malle sabaf sablamo taddadda tu oromo ya khayso qobate jira hanunda qafso oromo da barsisu ittihasaw jajjabesu lafa jabesu wallala barsisu oromon hundi akka oromotti garte hammeenyarra gaarii dalagu walfageessurra waldhiheessu wallaaffisurra waljabeessu aadaa godhachuutu qaba jeetin amanaa jechuudhaan gama hayyaan kanuma walqabsiisuudhaan akkuma ammarraa tuqxan lammiilee saboota biroo yookaan sabootaaf sablammoota olloota oromiyaa ta'an akkasumas kanneen biroo kan hiree wal fakkaataa gabrummaa cunqursaa sirna impaayirat Itoophiyaa jala jiran kanneen qabsoo keenyaaf isaa deeggarsa tumsa akka ta'aniif maaltu godhamuu qabaa jirtu kanuma wal qabsiisti sochii tumsa ummatootaa bilisummaa fi dimokiraasii kadhaabni keenya dhaabilee siyaasaa kan mirga hiree murteeffannaa ummatootaatti fi kan bilisummaatti amana waliin taasisee wal qabsiisti na himame. Gaariidha tumsa hongu jennu gartee tumsa gartee oromoon hangaarraan tanaa gartee ifuma walii isaatiif hammaatus tolus beekus wallaalus walduskatee qabsoo ifii gaggeeffatee ofirratti hirkannoodhaan qabsoo ifii gaggeeffachaa ture jechuudha. Kunimmoo gahaadhaa miti maalifi qabsoo tana keessatti tumsa uummachuu qabda. Oromoon kun sababa dhalaa saba guddaa gartee sababa xixiqqaa gartee oromoo keessa qubatee jiruufi. Olloota isaatiif illee gaaddisa ta'uu danda'u waan ta'eefi sammuu fi bal'ifatee mataa fi bal'ifatee if barsiisuuf shakkii warreen gartee sabaaf sablammoonni xixiqqaan nu keessa qubatanii jiranilleen olloonni keenyalleen duraa qaban shakkii san keessaa baasuudhaaf itti haasa'uun dhugaa agarsiisuun hojiidhaan gartee fira qabsoo tanaaf uumuun namtokkeenis gamtaanis gartee eenyu oromoon akka taate. Ilaalcha akkam akka gartee qaban oromoon akka naman jibbine akka biyya fi gartee ishiif bilisa ta'uu malee nama gabroomsu hawwii hin qabne hojiidhaan garsiisu barsiisuutu irra jiraata jechuudha. Oromoon arraan tana yoo akkas ta'u ta'u malee arraan tana shakkii guddaa keessa galanii maal taanaa yoo oromoon bilisoomte gartee namoonni akka waan addunyaan kun gartee jiraachuu hin dandeenyetti yaadan hedduutu jira. Kana gartee dhugaa jirtu tokko itti himanii. Barsiisuutu oromorra jiraata jechuudha. Oromoon har'aan tana gartee ishiif ammata ishii wal barte oromoonni kutaa 11dhaa gartee aan oromoodhaa waan hunda keessa dabartee jirti jechuudha. Har'a maali? Alagaa tumsa godhachuudhaaf yookaan immoo gartee sabaa fi sablammoota ollaa kan jiran haa ta'u kan keessa qubatanii jiran hunda fira godhachuu if barsiisuu abdii ta'uufiitu irra jira jechuudha. Gaaddisa ta'uufiitu irra jira jechuudha oromoon. Hayyee gara dhimma oromiyaatiin isin deebisa jaal oromiyaa wayita ammaa kana biyya keessaa wayita haawwan oromoo ilmaan isaanii irraa fuudhamanii ajjeefamanii haati ilma isa ajjeesanii irra taa'e jedhanii reebanitti wayita abbaa oromoo maatii isaa fuudhanii ijoollee isaa dhawarraa isaa jalaa ajjeesanii isa hidhaanii dararaa jiran kanatti uummanni oromoo warraaqsa fincila xumura gabrummaa jabeessee dhumatti fufee jira. Hawaasni keenya biyya ambaa jirullee ciniinnatee. Aduu fi cabbii oduu hin jenne bahee dhugaa oromoo dhageessisuudhaaf tattaaffii adda addaa kan seena qabeessa ta'e taasisaa jira. Haala kana keessatti warreen ergamtoota diinaa ta'an dantaa bubuutuudhaan bitamuudhaan fi ayyaallaallattummaadhaan warreen qabsoo oromoo kana injifannoodhuma argame kana duubatti deebisuudhaaf tattaafatan ni jiru isaaniif dhaamsa maalii qabdu? Walumaa galatti immoo dhaamsi akka waliigalaatti qabanis hin jiraatte hiree kanaan dabarfachuu dandeessu? Gaariidha adeemsa qabsoo kana keessatti dhugaara warroonni fi gochi gabroonfataan ilmaan oromoo irratti gaggeessu
ilma oromo qe isaanitti ajjeesuun gudeeduun ilma abbaa duratti ajjeesuu haadha ilma duratti ajjeesuu waan baratame jechuu kun waanuma gabroonfataan dur irraa egagarte diina jalatti kufne irraa kaase gabroonfataan godhaa dhufee miti jechuu kun waan haaraya miti waanuma isaan godhaa jiraniifi arralleetti jirani jechuu amalootuma gabroonfata waan ta'eefi kana gartee dhugaadha ni gaddina dhugatti waan dhugatti ilmoo namaarratti gartee godhamuu hin qabne arra reessa ilmoo barsiifachuuf iskuulatti ergite mana barnootatti ergatte barateeti boru gaadisaa taa'etti osoo hawwitu reefa fe'anii manatti itti fidanii haadha oromoo meeqa jibooyaa haadha oromoo meeqa jibayitti osoo bochuu haqabriin arkin sanaachi nyaatee bishaan keessatti hafe akka bahee nafe haati qabrii bakkan arkin haadha qabrii ilmaan isiin arkin abbaa isaaniin arkin dhalli oromoodha gochaan faashistoonni gartee abisiiniyaadhaa yookaan ammoo gartee abashootaa gabroonfataadhaa irraan gahe waan gartee hangana ja'amee himamuu tilmaamamuu danda'u waan hin ta'inii fi furmaanni isaa qabsoo godhuudha jechuudha. Furmaanni isaa jabaatanii ifirraa kaasuudha jechuudha. Kan biraati warreen fakkaattoonni gartee har'allee gartee yeroo har'a jirru kana keessatti ilmaan oromoodhaa diinaa wajjin ta'anii horii xiqqaaf jedhanii ilmaan oromoodhaa gartee diinaaf mataa qabaa jiran diinaa wajjin rahaasatti dhuhaasanii ajjeesaa jiran guyyaan hamaan kun ni dabra akka dhiyeetti nafu hakuu feesni ka'aa halaa feesni jabaataa haga biroomeesni bilisooma kanaafu kana beekanii dhala ifiitiif seenaa hamtuu dhiisanii deemurra kanarraas qusatanii gochaa ilmaan oromoo miidhuurraa ajjeesuurraa dubartii oromoo gartee diinaa wajjin gudeechisuurraa ilmaan jalatti fixuurraa of qusatanii yeroodhaan gartee qabsoo oromoo yookaan ammoo gartee miidhaan oromoo tun itti dhagahamu yoo gartee gargaaruullee hin baanne yoo bira dhaabbachuullee hin baanne callisaanii taa'uullee gargaarsa beekadha. Kanaafu hangama hayyaan dhaamsin hin qabullee kanuma hayyaan laallattoonillee ilmaan oromoodhaa kan bifa adda addaatiin gartee goblaa diinaa jala ta'anii ilmaan oromoo miidhaa jiran diinaa wajjin akka gartee dhaabbatanii if laalan firri diinaa gartee diinni fira namaan ta'u firrimmoo yoomuu taanaan dhiiga keetiirraa dhalatte hammaatanuu tolanuu diinaa wal kannuurra diinaa wajjin wayii rorrisuurra waliif gartee hadooddii qabaachuun dirqama lammummaa dirqama oromummaa waan ta'eef gochaa hamtuurraaf qusaddaadhaa warreen arraataan qabsaa'otas ta'ee ilmaan oromoodhaa gartee madeessuudhaa fi ilmaan oromoo miidhuurratti bobba'anii gartee diinaa wajjin qooda guddaa fudhachaa jiran akka ilmaan oromoorraa dhaabbatan seenaa gaafatama seenaa jala akka hin baane akka hin hubatan kanuma dhaabnaaf jechuu maali fi gaarii hojjettus mataa keetii fi hamtuu hojjettus mataa keetii fi gaarii hojjettu barumatti galatamuufataa bakka jirtu hunda ilmi oromoo kan diina keessa jirus kan ala jirus kan keessa jirus ilaalcha tokko gurra tokkoon akka nama tokkotti gurra tokkoon dhaga'uu qaba ilaalcha tokko qabaachuu qaba xiyyeeffannaan isaa diina irratti fuulleeffachuu qofa qaba jechuu malee walirratti gartee dhagaharuun faayidaan yookaan immoo gartee sabina kana jalaan hin baasu sabina irra gartee saba xiqqaa kanaa gartee ilmaan oromoodhaa bara dhufaa dabraa booyuun safaa jechuudha kun qaanyiidha jechuudha kanaafu dhalli oromoo dirqama seenaa namuu mata mataatti qabnaa jechuudha anis atis hundi keenyaa dhalli oromoo hundi gartee dirqama seenaa kana jalaa bahuudhaaf gaafatama seenaa kana jalaa bahuudhaaf bakka jirruu falmachuun dirqamaa jechuudha sanumaa kan hin dhaammadduusii fayyaanaa ta'e. Miseensa gumisa baadda bilisummaa oromoo jaalala oromiyaa gadaa sagalee bilisummaa oromoo waliin gaaffii deebii kana taasisuu keessaniif maqaa dhaggeeffattoota keenyaatiin hedduu isin galateeffannaa galanni keessanis bilisummaa oromoo fuulabummaa oromiyaa haa ta'u jedha. Isinillee galatooma injifannoon oromooti oromiyaan bilisoomti qabsoon itti fufti. Yeah.
Egan ngeffato ta kenye kabajemo fi jala tamo qopi na daf qabanne di anne kanuman gola be mejira qopi wal fakkatu biratin hangaw lidde binotin nagafi fayya kesanuf jiraada ingifanno ummato romo